Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, nagaa qabdanii, fayyaadha? Akkuma agartan gaamata dureen arraan tana oolmee kiyya kan dalagaa ja'a. Oolmayeen kiyya kan dalagaadha, hojii hogganifin hojjedhu. Akkamittiin guyyaa kee dabarsaadha. Amma gaaganamaan hirriiba irraa ka'ee arraan tana itti editiin giziidhaan rafee, giziidhaan kaajee, alaarmi irra kaayyadhe, giziidhaan ka'ee keessa achumaanuu viidiyoodhaan hordoftoota kiyyaaf maraa jeetiin akkasii karoorfadhee waan hin jiruuf, fuula kiyyallee naa bareedu jeen gizee rafee. Subhaanallah, gizee hogguu gizee raftee ganama gizee kaatee fuulli kee wow ni bareeda, dhugaa ni guutamaa, akkanatti bakka ni jijjiiramta. Ganama bareedduu tana kaate, bareedduu tana taateeti kaatee hirriba irraa yeroo kaatu ijoollee deebitee kaata. Naannoo saniifin akkasiif lallaalu jira. Akkasii egaa ka'ee bekkaan irraa ka'ee wal qixxeeffadhee kana kana godhee booda akkasii arragaa dhugumaan rafee, dhugumaan hirriba irraa ka'e. Kasabaa osoo hin ta'in hirribni arraan tanarraa ka'e kun dhuguma, sa'aan tunis dhugumaan sa'a ganamaati. Fuloo kanaan maraa takka immoo viidiyoo kanaan fakkeeffadhaaf jechuudhaaf hirriba irraan kaane, hirriba dhugumaan irraa ka'e fuula kiyya ni beeksisa. Akkuma laaltanii agartan siree xiqqishoo bareedu tana tolfadhee, sirreeffadhee, wal qixxeeffadhee magaalattiin deemu deema. Magaalaa tawaarraa bitan osoo hin taane meeshaa namaa kan bitamee hedduu na bira jiru jira, saniin erguu deema, naa waliin agartani sunu. Ichi booda hamaama seenee takkaffaa irra hamaamni gisee seename. Astaghfirullah, takkaffaa irratti, lammaffaa irra qabaa hamaama gisee seente ilkee shuwaaqattaa, fuula dhiqattaa, hajaa kee hunda fixatteeti hamaama irraa baata akkasii. Egaa ilkee kiyya shuwaaqadde booda fuulaan dhiqachuu jira. Akkuma na beektan gaa yeroon fuula dhiqadhu guyyaan nashaata qabu guyyuutii waan kana fayyadamaa yoon ifin isin hin je'e isinuma soobee isinumatti hin faradee, guyyuu waan kanan fayyadamu. Guyyaan nashaata qabu, guyyaan hamilee qabu, guyyaan hirriiba giseen ka'ee, giseen rafee giseen ka'ee waan kanan hin fayyadama, guyyaan hammi ishee nashaata qabu. Egaan fuula kee dhiqadhee oduu addee gabbee booda rakaa lamaan salaata. Hirriiba irraa yeroon ifin ka'e guyyaan akka nashaata qabuun hin salaata rakaa lamaa jechuudha. Akkanumatti bakka subiidhaas kan taheen, wantiidhaas, zuuriidhaas kan taheen, zuurii dura kan jiru san salaata duhaa jaanii guyyuun salaatu yoon ifin sobe malee guyyaa guyyaadhaan salaata. Akkasitti viidiyoolee kana gadi lakkisnee, wallahi uffata kana viidiyoo irraa mammaradheen ture, garuu silaa TikTok irra gad lakkisuun fedhe gadi lakkisnee. Uffata kunniinis kanneen irraa babbeessisu jiru. Jaaketaalee kana ja'ii, uffata jalaa kana ja'ii, uffanni kun micoota akkaaf ergamee, wallahi illee hin deemnee xiqqishoo rakkoo takka dhufee maal maal jaanii. Rabbi inshaallah haa wanta godhu, rabbi furmaata itti haa fidu. Uffata kanneen jechuudha namni erguu deemu fi ammas kanneen qofa osoo hin ta'in uffata isin agarsiisa, viidiyoo kana keessatti ni agartanii, hedduu jira uffanni kan ergamuu deemu. Jaakketaa kana immoo bunni kana namaafillee bitee, ifiifillee bitadhee, nam lama moo nam sadiifin bitee jaakketaa kana jechuudha. Akkuma agartan uffanni kan ergamuu deemu kanam takkaa takkaa immoo kanam lama qofa osoo hin taane uffata hedduudhaan erguu deema. Kana waan ta'eef dirqama namni kan isin agartan kun hundi kan deemu deemu silaa meetiroodhaan deemee karaa isin garsiisa. Yeroo meetiroodhaan takka anaa meetiroon deemu isiniif vlog maree hin beeku. Sunis inshaallah guyyaa biraati yoo rabbi je'ee. Eegaan viidiyoolee vlog irraa mammaradhee irraa viidiyoolee fixe booda uffata dadachaasee miikaa keessatti hashagii qopheeffadhee, eegaan jee booda uffata kiyya jijjiiradhee, kireema kana kana dibadhee, آخر حاجة kaameraa keessatti ni filaala. Daawwitii keessa yeroo ni filaalles kireema aduudhaa yeroo gabbahanii guyyuullee hin dibaddu, irraallee hin kaayyannee dhugaa himuudhaaf, laakiin ammaan tana waan hin finniisa ofirraa eegu jiruuf, finniisa ofirraa eeguun dhugaa hedduu yeroo nama fudhataa fi ammas fuulli kee galgala dhiqattee ganama dhiqattee eegumsa fedha. Saniifuu dirqama ani fuula kee daran hidhiitii yaani eega, maaliif jennaan ifii nyaadda hidhii. Saniifuu borsa kiyya osoo hin fudhadhu vaaziliin ni fudhadhaa. Kireema kiyya lameenis ni fudhadhaa. Kana waan silkii kiyya irra kaa'u akka tasaa micoo geelee xiyyaa takka birattiin hogguun fi bakka dalagaa irraa dhufe goraa karoorri kiyyaa agarteemi isii birattiin goraa jee. Kun maallaqa kan itti ergu deemu poostaa beetii deema gaamaalee kun tokko keessa kana keessa ni deema, deebuuf hin deemu garuu kafalamee dhufa. Kuni kaalsi kiyya kan hin uffachuu deemu, kunis quraana kiyya ihtiyaadii yoon ifin goree micoo san bira goree yoon ifin ganda bulee yaada jawuu. Kunoo uffanni kiyya kana fakkaata. Akkuma laaltan agartan gaa walirra deema. San booda silkii kiyya kaameraa stop godhee over kiyya xalabaddee lookeeshinatti naqee overiin xalabadda. Yeroon ifin akkana meeshaa qabu over xalabaddeetiin overiin deema. Yoon ifin meeshaa hin qabaannee qullaa ta'e immoo wanta horeen deema. Maali meetiroodhaan qora. Guyyaa vlog meetirootis isiniif hin mara overiin eegu jira. Over kiyyanaa dhufee liiftiillee ol yaammadhee meeshaa keessa guurrachuu deema. Akkumaan isiniin jara waan meeshaa qabuuf over xalabaddeen deema. Garuu vlog itti yaanu irratti inshaallah guyyaa kiyya ka dalagaadhaa uffata namaa bitee namaaf ergee haala hojjannaa kiyyaa maaliin akkaan deemu maal akkaan godhu sirritti overiin deemee osoo hin taane meetiroodhaan deemeetiin akkasitti isiniif mara inshaallah inshaallah yoo rabbi jedhee. Meetiroo jechuun baabura. Baabura ganda keessaan jiru qaxaara yaani achi buutee achi buutee achi buutee akkanatti hortee tikeetaan deemta. Bakka feete si keessa garuu saniin isinii mara. Har'a garuu baadila kanaa wajji gaa mush maa'uula meetiroon deemu. Akkuma agartan kunoo overtii kanaa dhuftee jirti. Biyya kana wanni bareedaadhaa fi makiinaa yeroo yaammattee over bakka feete yoo jiraatte daqiiquma 5 keessatti ulaa dura dhuftee si fuuti. Gatiin isaallee hedduu yaani dila san gatiin isaa qaalii miti. Badala yoonii fi karaa hin beeknellee lookeeshina kee yoo kabeeytu taate bakka deemtu san itti naqattee bakka feete daqiiqaa muraasa keessa si geessaa jechuudha. Gatiin isaallee bareedaa. Aduu ganamaa tanaa takkaan agarre ani aduu bareedu tana viitaamin C irraa fudhachuu jira. Maaliif jennaan ni rafaa ni ka'aa ni rafaa ni ka'aa guyyaa akka dalagaa naa dhuftee kaniin gabbee ol fiigee achi fiigee torbaan takka fa'aa olii dhaabbadhee kaniin dalagu ni jira. Laakiin irra guddaa mana keessaan ta'a. Fi mana keessoon fi hin teenyes dalagaadha. Yoo dalagaa qabaadhes asiriidhaan gabbaha. Fi ammaas hogguun poostaa beet dhaqu subhaanallaa silkii kiyya eegan hogguun fi poostaa beet ol seenuu deemu anaa karaa deemu jiru isiniif maree boorsaa keessa kaayyadde silkumaa hin yaadanne wallaahi. Silkuma maruudhaa hoo hin yaadanne hanqaan achi dhaqee meeshaa kaartoona guuree hashagee maal godhee mirqishoo godhee ta Kanadaa deemtu kophaa ta Kanadaa deemtuu fi ta Suudii deemtu uffanni har'aan tanaaf kun jechuuf ergame. Ta Kanadaa deemtu kophaa ergee ta Suudii deemtu miikkatti hashagee maal godhee mirqishoo godhu kana hunda kaameerumaa hin yaadanne samiin tunis hedduu na bareedde saniif isinii maree macarrashaa irratti khubzii عيش يعني قابية مسري خنت بتدي خرمان خيا قليتين جرى الحمد لله رب العالمين يروني في أفني نما تكون الرجل هدو يا دنا التها طلباني نما وقونا كسف الرائر جينا جيان قالك قلبي انت كانت هذه كسف خشينا كيف هدي ودودي زورتي يا صلاتي وفتخنا فوتو قبون صلاة جينا فوتو نما رنجرت فوتو مناتي تورجرة waan biraatitti hin fudhatina jechuudha. Akkasii gan salaatee booda killee godhadhee khiyaar ciradhee killeen diimtuu sana immoo faxarana dura godhatanii turanii faxaranii turan warri mana hojii galu ka'a. Faxaranii turanii akkasitti san keessaan raabee killee adii akkanatti godhadhee khiyaar ciradhee shaayitii danfifadhee akkasitti faxara khiyyaas kana fakkaata. Silaa faxaree namni manaa bahuu qaba amma sa'aan tun asriidhaaf daqiiqaa muraasaatu hafee ani garuu egaa ol deebi'een faxara ganama sana akkaan nashaata qabaadhuuf yoon faxaree yookiin daddabuun oolu jeeti faxaree irraan faddeetiin jira. Boorsaa kiyya kaniin gandaan dhaqajee keessa gurraddes gandattis hin gorre gandaas hin dhayine waa hunda za'anii fixadhe zaatanan gandaas hin dhaqu jeen firaa mana deebi'ee. Akkasii ammaan tana qoraana eda qara'een ture. Eda qara'ee dirqamaan galgala galgalaan qaraa maaliif jennaan yoon ifin galgalan qaraane ganamarra deebi'eetiin xiqqoo galgala haffazeetiin qaqaceelloo sammuu keessa qabadhee afaan kiyya diriirfadhee ganama immoo irra deebi'aa takka godha. Sheekha dawwalee osoon ifin sheekha bilbilee baasuuf hin deemne boodan hoo yeroo daqiiqa 5 au daqiiqa 10 akkana hogguu takka hogguu 2 irra deebi'aa hogguu sheekha dawwalee akka afaan kiyya irraa hin jallanne jechuudha. Akka quraan inni jalaa wanta hin taane jechuudhaaf. Sanii eda qara'een ture. Walaakin ammaan tana dirqama xiqqishoo daqiiqaa muraasaaf irra deebi'uun qaba. Maaliif يعني أكني في يروني فين قرا وكني في أفهم في كتير نادر في قرآن ما كانوا يرو ديبتي قراتي في يرو رد ديبتين قراني تقومت يرو رد ديبتي قراتي كتير لسيف كماما يو مور ديبتين قراني يرو سنيف دولتي باستولي بوتسية لابدا akkasii sheekni keenya kara quraana kana safaataan beeku rabbi umrii isaa dheeressu jazara isaa rabbi haa kafaluu fi akkasii egaan quraana kiyya sheeka dawwalee baasee yeroo muraasa xiqqishoo ciisee silka kiyya fayyadamu booda ka'ee xalabaata nama biraatiin qabammas jechuu uffata gabbahuudhaafiin qoqophaa'ee jira uffata kanaan uffadhee jira garuu ofirraa hin baasu ta'a. Ifirraa hin baasu ta'a uffata kanaan gadi hin baane gadi hin baan jee uffadheetuma naaf hin taane ifirraa jijjiire liftii keessaan jira. Har'a ammaan tana garuu meetiroodhaan hin deemuu deema bakki inni itti deemullee hedduu fagoo miti. Hedduu fagoo bakka inni deemu kuni bakka tikeeta irraa bitatanii tikeeta bitachuudha jira bakka meetiroo horuudhaaf jechuudha. Meetiroo kana immoo guyyaa biraatiin inshaallah haala bareedaadhaan isiniif mara. Har'a waa xiqqishumaan maaliif jennaan kan vlog guyyaa meetiroodhaan akka inni deemee dalagee maal godhu guyyaa guutuu waan isinii maruu fedhuuf amma guutuu isinii maruu hin feene meetiroo keessaan jira waan hedduutu hin deemu bakkuma basiita bakka dhiyoo takkatti hin deema karaa meetiroo kaduwwaa kana fakkaata guyyaa biraa hanqa vlog biraa vlog bareedaadha wajjin walitti deebinu insha Allah yoo rabbi jee hedduun isin jaaladha warri ilaa daqiiqaa kana laaltan maal keessan waa'uma feetan kaaya koomentii jala waan isinitti tole kaayaadha. Akkasii hanqa fiiduu biraatii wajjin walitti deebina hedduun isin jaaladha hedduun isin kabajaa galatoomaa. Baay baay.